daganne isin madaaluuf ka'e assalaamu alaikum bagan muslima ta'e torbee darbeen argamne garuu lubbuudhaan jira nagaan isin gaafadha akkam jirtan mee faraa nuti nagaadha dura boris haa ta'uu kalee silaa nagaa dhabne muslima taaniif malee warqee arganne kanaaf galateeffachuu fedha al tokko muslimonni alhamdulillah jedha waa mee har'a maal dubbadhu waa'ee maalii tarreessu wala leessin jedhina an walaloon barreessu waan dubbadhu yoon qabne isin irraa hin dabu wala leessimaa jettan an walaloo hin qabu uuman ardii fi samii inni cubbuulaa qaaree abbaa ilma hafuurri qaamni sadi waa qaaree innuu nuuf jecha du'e ka'e du'as moo'atee guyyaa sadiin sanitti eenyuti isin too'atee iccitiin du'a waaqaa sobas haa ta'u dhugaa keessanitti deebina ofirraanfatee mugaa diinni erga fannisee harka laatee bahinna boqate oduun jettus dhukkubsatee tahinna ka'uufis silaan turre ziyaaraa dhaqee tarii fira du'een qabdanii maa kaasuu dhabe garii mirgaan korii bitaanuu dubbiin tuni laaqadha inni ajjeesu garuu shakkiin qabu waaqadha qumaara sobaa dhiisaa Yesuus hin beeku du'ee guyyaa sadii miti sekondiif boolla bu'ee hoolota badde duwwaaf saba Israa'el hudhatee dirqama isaa bahannaan waaqni ofitti ol fudhate Yesuusin namaa jedhee fannifamee yuun jiru fiilmiin Yahudaa sobaa in gowwoominaa tiru eenyutu namaaf du'a kijibni kun maalidha innis nama akka keessanii lubbuun tuni qaalidha kan haadha oliin jiru mee isin haadha du'a kijibaan digiriidha waan takkan qabdan bu'a Yesuus musliima innu maqaan dhalootaa Iisaa isinuun beeku inni jarana cubbuu dhiisa mucaan waaqa yoo jettan namummaa isaa gooltanii haati hoo adaadadha maalitti isinii ooltanii ilmi Maariyamaa Iisaa Yesuus supheedha itti maaramiin nuti hin beekne jaraaf akkoota itti hiibboon keessan na dhibee natti maa akkam baruu dubartiin ammaa tunniin maaf waaqa hin deenne garuu waaqni dubartiin deessu ayyaanaaf waan qalanne hangafni dhufaan jiru quxisuun hoon dhalanne ergamoonni waaqayyoo kan isin beekun jiru amantii sobaa hordofaa in manaabinaa tiru addamiin irraa kaasee hamma daawitiif Muusee gabroota rabbiin ergee musliimaaf galaa kuuse Yesuusis akkasuma Abrahaamis haa ta'u warra rabbiin tokkicha amanee ragaa bahu Nabi Muhammad illee homaan qaban waan addaa ergamaa dhumaaf dhugaa cinaacha keenya madda kaayyoon isaanii tokko kennaan jaraa gargaraa dhugaa barsiisuuf dhufan jaarsas ta'ee dardara mana tokko ijaaraa citaa waliin saamanii ergaa fuudhanii fidan musliimotaaf dhaamanii waa'een waaqummaa Yesuus hibboo ta'ee hafuunsaa hoolonni karaa baddee tiiksen immoo rafuunsaa Yesuus humna maal qabaa itti amannaan fayyisaa kaansariin dawaan qabne dhukkubni hamaan isaa gabricha waaqatinni siif barsiisaa wayyinnaa waaqni ergachuu beeknan daandiin isaa fayyinnaa namuma akka keessaniin waaqa jettaniin sirrii kun hunda wallaala moo gowwoomaa jirtan birriin namni beela'ee nyaate borumtaa bobbaan ba'u obboleessi keenya kun mee maaliin waaqa ta'u egaa Yesuus waaqa jettanii dandeettiin isaa kamii dachii dukkana godhee hin dhaamsaa ifaa samii innu humna waaqatiin malee uf danda'een dhaabbatu tiiksee looniti malee waaqni harree yaabbatu namni dhugee fincaa'u harkaa fi miilli lamaa Yesuusin waaqa jechuun kun wallaalummaa hamaa waan qabatamaan qabu dubbiin isaa laaqallee yoo fedhe nama guutu gaafa fedhe waaqallee Yesuus waaqummaan qabu eeyyen nama guutudha ilma waaqayyos miti lubbuun isaa duutudha ilma waaqaan jedhina cubbuu daangaa tartanii haati warraa eenyudha isin ijaan gartanii waaqa uume waaqataa uumamaaf kuftee ka'uun daandii dhugaa lagattee sobatti michuu ta'uun dhaloota Yesuus duraa namni hin turre lafarra Phaawulos faa eenyu uume seenaa jaraa agarra
Phaawulos hangafni hin jira quxisuu hin faarsinaa. Yesuus halaqaa Israa'el Musee dareen aarsinaa. Eeyyen gahee waaqummaan qabu Musee dareen jeeqinaa. Israa'eliif ergame habashoonni hin qeeqinaa. Iddoo yaamamin taa'uuf maal godhuuf shookattanii? Bakka isin hin hooksisin dirqamaan hooqattanii? Yesuus an waaqa jedhee wangeelota keessatti gaafii kana deebisaa boqonnaa kam eessatti? Paastariin deebiin kennu sammuun hadoodee rafaa. Waa'een waaqummaa Yesuus gatii xaata'ee hafa. Kanaaf namummaan isaa homaan qabaanne shakkii obboleessa jaallannuun waaqan jedhinaa lakki. Yesuus jireenya jedhan itti da'anii karaa innuu rabbiin waaqessaa hin afuufinaa dhara. Ilma namaa waaqessaa jaannata galuu feeta. Jaannanni salphaa miti mana qabalee seeta. Amantii dahoo godhee kan dhagaa wal baachisu macaafatu eeyyamiraammoon akka nyaachisu. Isaayyaas raajichaa 36 udaanis nyaadhaa jedheen dubbiftanii yaanama. Wangeelli Yohaannis boqonnaa 6:53 namaas quuncisaa nyaadhaa waan takkan qabu badii. Kanaan amantii jedhaa fanjii sobaan dhoosinaa. Boru gatii kafaltii lubbuudhaan hin qoosinaa. Eeyyen lubbuudhaan hin qoosamu waaqa uume gaafata. Waan hojjettan himsiisuuf du'aa keessan kaafata. Biyyoonni tokko tokko sangaaloonii waaqessa bareechee warqeen faayee. Gariin nama waaqessa suuraa isaa ol kaayee. Gariin muka waaqessa abdaarii dhadhaa dibee. Gariin tulluu fi malkaa waaqessa waan hin dhibee. Baay'inni amantii jiruu 400 qulqulluun tokko qofa kan hafan hunduu xurii. Qulqulluun islaamummaa dhala namaatiif cobaa. Hundi namaan tolfamee maqaan mogga'eef sobaa. Islaamummaan alatti amantiin dhugaa jira kan waaqni jedhuun nagaa. Ardii fi samii naannoftus hin argattanii ragaa. Nuti waa malee miti kanaaf lallabna dhibbaa. Dhugaa barsiisuuf malee namarraa hin qabnu jibbaa. Kan ilkaan akka hin daayne utubee qabu ergaa. Har'as akkuma durii qalamni kiyya mirgaa. Hammuma wallaala koo ergaa qabu tarreessa. Dhalootaaf galaa jiru walaloo nan barreessa. Kalee harkaan barreesse cobsee qalama kiyyaa. Har'as hin dhageessisuuf kunoo sagaleen iyyaa. Nagaadhaan naa tura ergaa kiyya xumure. Abbaan sagantaa koottu an maayikii sii fure. Allahu Akbar.